Harka fune akkam jirtu daawwattoota televizyinii moo'aa nagaan keenya kabajaa bakka jirtanitti sana qaqqabu jecha ammoo yeroo itti odeeffannoowwan addaa dinqisiisoo sanbata moo'aatiif qindeeffanne sin biraan geenyu ta'a nu faana tura. Turtii yeroo dheeraa waggaa 75 booda obbolaan lamaan gargar ba'anii turan qaamaan wal arguun dhagahame. Bara 1947 wal waraansi cimaan Indiyaa waan mudateef biyyittiin yeroo sana bakka lamatti qoodamte. Obbolaan kun lamaan tokko Indiyaa tokko ammoo Paakistaanitti hafan. Yeroo sana inni tokko umuriin isaa waggaa 2 ture inni kaan ammoo waggaa 1 ture. Bu'uuruma kanaan namoonni miiliyoonaan lakkaa'amanis baqattoota ta'aniiru. Muhammadii fi obboleettiin isaa gara Paakistaanitti ce'uun achitti hafan. Habiibii fi haati isaa ammoo rakkoo waraanaatiin danqamuun achuma Indiyaa keessatti kan hafan yoo ta'u waraana tibba sana uumameen walqabatees abbaan isaanii lubbuun isaa darbeera. Lolichi maatii hedduu addaan kan qoodes ture. Muhammadii fi obboleettiin isaa kan waliin turan turtii yeroo xiqqoo booda osoo imalarra jiranii dhukkubsachuun lubbuun ishee darbe. Turtii yeroo dheeraa booda barbaacha Muhammad taasiseen bara 2019 obbolaawwan kun lamaan bilbilaan wal arguu danda'anii turan. Qaamaan wal arguu obbolaawwan lameenuu hawwanis yeroo sanitti sodaa biraan weerara COVID-19 biyyatti mudate ture. Waggoota 2 bilbilaan osoo haasa'anii haati isaanii du'uunis dhagahame. Baatii amajjii keessa obbolaawwan kun lameen gara daangaa Indiyaa Paakistaanitti imaluun erga achi gahanii waggaa 75 booda qaamaan deebi'anii wal argachuu danda'an. Ta'us yeroo gabaabaa qofaa kan waliin dabarsan yoo ta'u waa hundaa seenaa waliin waliif qooduun hin danda'amne. Osoo hin jaallatiin gargar ba'uus danda'aniiru. Sana booda qaamonni dhimma kana hordofan akka obboleessi Muhammad Habiib viizaa argatu gaafatan. Boodarra viizaanis Indiyaarraa Habiibiif kan kenname yoo ta'u obboleessa isaa yeroo fedhetti deemee dubbisuu akka danda'u ta'eera. Ammas irra deebiidhaan wal arguudhaan yeroo ballaa waliin dabarsaa akka jiran dhagahame. Maakdoonaaldisii fi Weendii beeksisa irratti hanga bargarii isaanii garmalee guddisan jedhamuun himataman. Namtichi Niiwoorki tokko kaampaaniiwwan bebbeekamoo Maakdoonaaldisii fi Weendiis beeksisa isaanii irratti bargarii dhiyeessan caalaa guddaa fakkeessanii mul'isuun isaan himateera. Himannaa kanaan dhaabbileen nyaata dhiyeessuun beekaman kunneen barmaata daldala haqa qabeessaa hin taanee fi sobaan himatamaniiru. Isaa fi namoota gowwoomfaman biroof beenyaa doolaara miiliyoona 50 gaafachaa jiras jedhame. Dhaabbileen lamaan kunneenis ammatti himannaa kana irratti wanti jedhan hin jiru. Dhaabbanni wal fakkaataan biroo Burger King jedhamu ji'a bitootessaa keessa himannaan wal fakkaatu Filooriidaa keessatti irratti dhiyaatee turuun isaas ni yaadatama. Burger King haga ammaatti mana murtiitti kan hin dhiyaanne oggaa ta'u ergasii garuu maamiltoonni komii wal fakkaataa qabna jedhan himannichatti dabalamaniiru. Beeksisi dhaabbilee kanaa sirrii kan hin taanee fi maamiltoonni nyaata isaaniif waadaa seenameen gadi kan ta'e argachuun miidhamaa jiru jedhas ture. Himannaan addachichatti dhiyaate waan jedhu bargeroonni Maakdoonaaldisii fi Weendiis beeksisa irratti mul'atan harka 15 kan isaan dhiyeessan akka caalus dubbatameera. Oduu kana kan arganne BBC irraati. Ameerikaatti balaliisaan qilleessa irratti dhukkubsannaan imalaan xiyyaara qubachiisuun dhagahame. Torbee darbee guyyaa kibxataa irra Ameerikaa Filooriidaatti erga balaliisaan osoo qilleensa irra jiruu of wallaaleen booda imalaan muuxannoo hin qabne tokko xiyyaara ittiin imalaa jiran kan qubachiise akka ta'e dhagahamee ture. To'ataa tiraafikaa qilleensaatu balaliisa haaraaf qajeelfama kennuun akka buufata daandii qilleensaa idil addunyaa Palm Beach qubatu taasise. Jarri lamaan taatee kana irratti wal arganis kan gammachuun wal hammatan yoo ta'u garuu maqaan waliin osoo waliin jijjiiriin adda ba'uun isaanii ni yaadatama. Maddeen oduu Ameerikaas namticha erga balaliisaan osoo qilleensa irra jiru of wallaaleen booda qofaasaa xiyyaara qubachiisee barbaadaa turaniiru. Guyyoota muraasaan boodas imalaan xiyyaara kana qubachiise Daaran Haariisan jedhamuun nama beekamu akka ta'e mirkanaa'eera. Daaran Haariisan akkuma imaltoota kaanii osoo imalaa jiru taatee uumame kana hordofuun gochaa gootummaa isaa agarsiisuu kana kan raawwateedha. Haariisan madda oduu NBC Today'tti akka himetti sadarkaa balleessaa eeggadhuuti qarqaruma galaanaa karaa kaabaa yookaan kibbaatiin
hordofuu qofa yaalii jechuun to'ataan tiraafikaa qilleensaatu nagorsaa ture jedhee dubbateera. Anis dhimmi kun dhimma jireenyaa fi du'aa gidduu jiru waan ta'eef waanan gochuu danda'u mara godhee ittis milkaa'eera jechuun dubbateera. Hariisen nama ganna 38 yoo ta'u qe'ee Lakeland Flaa jedhamtu keessa abbaa isaa waliin hojii dizaayinii fi seeraamikii hafuun nama jiraatudha. Kaalsiin miillaa jeequmsa sammuu namootaa kunuunsu tokko kalaqame. Kaalsiin addaa namoota jeequmsa sammuu qaban kunuunsuuf oolu Yuunivarsiitii Biristool itti hojjetame. Barataan Yuunivarsiitii Biristool PhD baratu tokko kaalsii addaa namoota sammuu jeeqamanii fi ootizimiif saaxilamuun dhiphina keessa seenan adda baasuuf gargaaru hojjete. Maqaan barataa kanaa Dr. Zik Stier jedhama. Dr. Stier yaadi kun kan dhufeef erga abaabileen isaa dhukkuba jeequmsa sammuun rakkachuu eegalaniin booda. Kaalsiin kun dhaannaa onnee, sosochii fi dafqa qaamaa irraa maddu hordofuun osoo dhukkubichi ittiin hammaatin kanneen isaan kunuunsan akka gargaarsa godhaniif taasisa. Dr. Stier waa'ee dhiphuu odeeffannoo funaanuuf miilli bakka murteessaadha jedhu. Kaalsiin immoo kan guyyuu namoonni godhatanidha. Kaalsiin kun akkuma kaalsii kaanii kan godhatamu yoo ta'u jijjiiruun hin barbaachisu. Maashinii keessa galchuun miicuunis ni danda'ama jedhaniiru. Kaalsiiwwan kunneenis namoota dhukkubsattoota kunuunsaniif karaa salphaan appilikeeshiniidhaan daataa dabarsuu kan danda'udhas jedhameera. Oduu kana kan argan BBC irraati. Indiyaa keessatti ilmi tokko ilmaan godhatee akaakanuu agarsiisuu dide jedhamuun mana murtiitti himatame. Maatiin bulchiinsa kaaba Indiyaa Utaaraa Kahandaa keessa jiraatan tokko ilma isaanii tokkichaa fi haadhi warraa isaa erga gaa'ela dhaabbatanii waggaa 6 keessatti ilma godhachuun akkayyaa arguu nu dhowwatan jechuun mana murtiitti himataniiru. Abbaan manaa fi haati manaa Sanjeevii fi Saadhaanaa Prasaadaa kan umuriin isaanii waggaa 61 fi 57 ta'anidha. Qabeenyaa isaanii hundaa ilma isaanii kana ittiin guddisuuf leenjii balaliisummaa isaatii fi akkasumas cidha isaatiifis baasneerraa jechuunis himataniiru. Abbaan dargaggeessa kanaa Mr. Prasaadaa akka jedhanitti bara 2006 baasii dolaara 65 baasuun leenjii balaliistummaatiif Ameerikaatti ergan. Ilmi isaanii kun garuu achi deebi'ee dhugaattis hojii balaliisummaa argachuu hin dandeenye. Sana boodas maatiin kun shamarree waggaa 31 Shubhaangi jedhamtee waamamtu waliin gaa'ela akka dhaabbataniif bara 2016 qophii cidhaa hoteela Abbaa Urjii 5 keessatti qophaa'etti baasii dolaara 1800 baasuun cinatti biyya alaa deemuun akka yeroo misirrummaa dabarsan taasisaniiru. Kanaanis ilmoo godhachuudhaan bara sooroma isaaniitti oolmaa isaanii akka deebisuu abdachaa turaniiru. Itti dabaluunis ilmi keenyaa erga gaa'ela dhaabbatee waggoonni 6 darbaniiru. Garuu haga ammaattuu ilmoo godhachuuf karoora kan hin qabne akka ta'an dubbataniiru. Ta'us waggaa tokko dhufu keessatti ilmoo godhatee akka yaa kan isaan hin agarsiifne taanaan beenyaa dolaara Ameerikaa 600,000-150,000 akka kaffaluuf gaafachuun mana murtiitti himataniiru. Himannaan hin beekamne kunis bu'uura dhiibbaa sammuu jedhu jalatti dhiyaateera. Abukaattoon cimdiiwwan kanneenii zeneeshinitti akka himanitti akkayyaawwan arguudhaaf waggootaaf eegaa turaniiru. Kanaaf himannaa deeggaramuudha jechuunis himannaa taasifame kana sirriitti akka deeggaran ibsaniiru. Himannaan cimdiiwwan kanneenii mana murtii Hardwar jedhamu keessatti kan galmaa'e yoo ta'u caamsaa 17 mana murtiitti akka dhiyaatu eegama. Maddi oduu kanaa The Time of India irraati. Egaa daawwattoota keenyaa odeeffannoo sanbata mo'aa 7 kanaa kan isin biraan ga'aa ture ani Abdii Oliqaati. Qophiilee sanbata mo'aa hafan waliin turtii gaarii.